Biftun barii baatee dachee ni ibsite, bariituu koo sitti onneen koo booji'amte. Gootummaan koo siidha, siin dhaabbadhaa jabaadhee, mana jaalalaa keenya siin ijaara amandhee. Harki kee harka koo yoo qabatee hidhame, rakkoon hundi ni badaa jaalalaan moo'ame. Diinee koo karoo ijaa gootee dhaloota kuufsee, ija keessan ija jaalalaa bareetuu itti agarsiifte. Bareetuu bareedduu koo urgooftuu akka shittoo, diinee koomatti dhaabbatte jaalalaan mootii kaatte. Diinee fi bareetuu harka wallaala jabeessa, gammachuu bareedaa kanaa garaa keenya ga'eessa. Mana keessan keessatti nageenyi haa dhangala'u, waliin bultiin keessan dammaa fi aannanaa ta'u. Diinee akka leencaa dhaabbanni kee qajeela, bariituu bareedduu kee harka keetiin qabadhu kajeela. Sila jaalalli keessan akka lageen gannaati, hin hiraatu hin dhumu bara baraan kan dhalootaati. Diinee siin jedhu ollaan hayyuu bareeda akkasii, bariituu siin jedhu fiiraan biiftuu barii alaqqisii. Lafa dinni keessan jiru gubbaastitanii darbitaanii, harka wal fudhataanii bara baraan mo'atanii.